Kan akka Bilaal fa'i jaalalleen sayyidii, kan bifti gurraacha kan keessi saadii, utuu hin ergamin nabi Muhammadi jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeyshootaa xinnaa guddaan hundi utuu akka yaa waan haadha maaf tuulii gadi, gaafa waajiin Rabbii biraa bu'u gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhagahee kalaamu samadi, seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadi, kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Gaafas umriin isaa 43. Gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi, Rabbitti harka kennee nabiif seene adi. Gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi, Rabbitti harka kennee nabiif seene adi. Utuma isaa azabuu Umayyaan ashaddiin irratti wal geesse baniin abdi uddii. Irratti wal geesse baniin abdi uddii. Azaabni addunyaa qaama qofa gubdi. Rabbiin sabrii namaaf kenninaan maal fiddi? Arra sitti obsinaan bor gammachuu qabdi. Bilaaliin womaan goone azaabni sun hundi, jecha irratti cichee ahadun ahadi. Bitan Abaa Bakriin saahibni sayyidi, Rabbiin ayaa buuseef womaa li ahadi. Obbolummaan kunoo akkana buhaa qabdi, dubbiin kiyya garuu bakka kaateef qabdi. Yaanni wal funaante karaarraa naan baddi, dubbiin qabsoo qabdi. Taaniif hin tahuu wahdahu laa shariika lahu. Dubbiin qabsoo qabdi bar taaniin tahuu wahdahu laa shariika lahu. Bilaaliin dhuunfatee booda khidmaan diinii, jaallate dhugumaa Mustafa Lamiini. Takkaa biraan hafne hamma jiruu isaanii, waan jaahiliyyaan taate beeka dhugumaani. Namni laalaa kufrii beekummi adiini hubachuu danda'a hin galuuf gariini. Takkaa ooleen buluutuun argin isaanii. Rabbiin muraada isaa guuteef dhugumaani, filatee taasiseef mu'azzinee isaani. Akkuma mataarraa tuttuqe duraani akka tahu dhabe gaafa du'a isaanii, utuu qadaa beekuu dadhabe garaani. Guyyaa isaan awwaalamuudhaaf ka'anii, Bilaal azaaniidhaaf ka'e salaanni geenyaani. Waytaa dhaqee gahu bakka makaa isaanii, jalqabee dadhabee addaan kute azaanii. Har'a boodan danda'u jedhe azaani. Hunda sahaabotaa hurgufamee garahanii, akkas nama gooti haqiiqaan imaani. Jarri qadrii isaanii beekuuf akkas ta'u wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا رب يا مولاه، له الملك وحده لا شريك له. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء jedha Quraanni waytaala jaraasahu rahmanni goofticha jaratti habu. Bilaal maqaa malee har'a eessaa bahu? Kan ru'ee ofii kennee fidaa diinii ta'u, yaa ummata bor fuula Rabbiitti wal gahu, utuma dhageenyu waan adiif naasa'u. Akka sahaabaan meeqa isaan irratti du'u, hunduma jaraatee kan yaaduuf yaadda'u, ni beekan amma sadarkaan isaanii ga'u. Isaan caalaa ambiyoota hundaa ta'u, farshii irratti waamuun waan ragaanu ta'u, goofticha biratti filatamaa ta'uun, maqaa Rabbii taanee maqaan isaanii ta'u, guyyaatti yeroo shan azaaniidhaan bahuun, ummanni isaanii caalaa ummataa ta'uun, mu'jizaan isaanii Quraana ta'uun, kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u. Kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u, kan hundi sagalee tolfatee qara'u, kanarra fincaan kaafiraa keessa taa'u. Yaa Rabbi fidadhu nama baatti ta'u wahdahu laa shariika lahu.